Taati khaafattee sinaadhaaf cawu jirtu illee harkaa sii qabna nu. Anaa samitti sin dhabe. Rakkicha namicha mana keessa jaartii isaa gammachiisuu dadhabee siree isaa irratti jaartii isaati wajji namni rafee pidhaa sabiddoo hin jirra nu. Akkaati itti seksii gootu. Jaarsa jaartii gammachiisuu dadhabe takkaayis jaartii jaarsa gammachiisuu dadhabde moo komachuu qabnaa. Naa samitti sin dhabe. Bishaan teemeetira mee anaa samitti sin dhabe. Wallee akkee ati itti nama wajji raftuu fi abbaan ati wajjiin itti khaafattee raftu. Anaa samitti sin dhabe. Feetu duubaan feetu fuulduraan akka feete shuquli. Shuqulamuu qabdanii. Anaa samitti sin dhabe. Yoo shuquluma dandeesse dandeetis shuquli akka gaariitti shuqulamuu qabdanii. Anaa samitti sin dhabe. Abbaati itti khaafatte si beeka. Anaa samitti sin dhabe. Viidiyoo si khaafachuuf rakkatu. Anaa samitti sin dhabe. Si jeloo adda addaa fi dibee rakkachuu jiru. Anaa samitti sin dhabe. Akkee ati itti khaafattuu fi tooftaan ati itti khaafattu. Guutuub sagalee ummata bal'aa gulaalee filannoo ummataa dhageeffatee isin biraa ga'uuf qophiidha. Sadarkaa addunyaatti, sadarkaa Oromiyaatti, sadarkaa ibin biyya Itoophiyaa jedhamtutti guutuub luka dhedheereffatee waan ummanni yaadu caqafataa jira. Guutuub Ramadaana kana booda hojii addaa qabatee isinii dhufaa jira. Filannoon keessan guutuub wajjiin haa ta'u. Guutuub irratti kan hojjetu aktiivistii beekamaa fi nama yeroo baay'ee mirga dhala namaa falmuudhaan beekamu hayyuu siyaasaa obbo Jamaal Ahmad Qaasimtu si waliin tura. Abiyyi Ahmad kufuu qaba ni kufa jedhee nama kutannoodhaan uummata Oromoo beeksisaa ture. Guutuub irratti isa waliin turuudhaaf karaan banaadha. Dinqisiifattoota fi ajabsiifattoonni isaa guutuub kilik gochuudhaan waa'ee guuguu baruu ni dandeessu. Horaa bulaa deebanaa dinqisiifattoota isaa. Ay gadabu imol fitti malee midhaan wallahi. Ijoollee wal arrabsitu akkamii aslii fi mucaa tokko gurraacha tokko wal arrabsaa jiranii sooshaal miidiyaa kanarraa qabxii muraasa qabannee dhufneerra jechuudha. Akkam nagaa jirtu fayyaadha.
gadabootatu wal arrabsaara ijoolleen teenna takka lachuu gurraacha I don't know Dr. Aslin tokkollee gurraacha mucaan tokkollee gurraacha way kolfa barana araba allachu harka fayyaa argadha mee share godha Facebook irratti deebuu qabna wallahi dhugaa isin yoo Dr. Aslin le liivi akka itti seenu natu barsiise ani garuu osoo barsiisuu baadhee jedhee gadda guddaa Dr. Asli gaafa wala liivi seenu viidiyoodhaan nadda walanii amma garuu maqaan balleessan Facebookii kiyya situ gubiyanii dhugaa yoo dubbanne Facebookii Dr. Asli ani hin gubne gubuufis yaadu waan kana share godhaati garuu amma saalfadheen dhufean nama akka arsiititti hayyuudha jettanii isin yaaddan social media irraa isin qabdan keessaa ana haa ta'u malee nama gurraacha lamatu wal arrabse namichi tokkollee arsiidhuma gurraachuma akka Asliiti tokkollee mootuyyuu Aslima kana Aslilleen baay'ee gurraachuma lachuu gugurraacha gugurraan kun lamaa wal qabee dhukkee walirraa kaasaa jiran arrabaan samoona kana fakkii stoppeed minaamin harree akkas gootee harree maal gootee irra baatee irraa buutee an dhugaan jirtu akkasii miti jechuudha anamma Aslillee mucaa sanillee hundumaafuyyuu dubbachuu osoo hin ta'in dhugaa lafa kaaya kuni mucaan fireeshidha haa ta'u nama Awurooppaa moo Ameerikaa jiru akka Ingiliffa nyak godhee haasa'utti Ingiliffa sirri matti otomaatikatti haasaa gurbichi walumaa galatti he's learn Girisa Rusiyetti cabbe Girisoota Rusii kanaafin himan dhugaa isni hima amma waa'een Asliin harree akkas qonii ansun soba nam tokko namni harree waa godhu jiru harreen itti fe'atan malee abolla giddi waan nama kolfisiiftan sila harreen geejjiba manaati itti fe'atan malee akka Asliin jedhe san I don't know Asliin fakkeenyaaf yoo waan akkasii hojjate mataa isaatitti personally I don't know hin beekwan garuu akkuma Oromiyaatitti harreen Jimmallee ni jirti Wallaggas ni jirti Oromiyaa keessa bakka mara jirti harree akka Asliin ibse sanitti namni akka jaartitti harree wajji jiraatu hin jiru jechuudha walumaa galatti Dr. Aslin doktorummallee hin qabu doktor ofiin jechuun akkuma hangaasa biyyoota garagaraatitti namni doktor ofiin jedhu ni hidhama jarana Facebookii kanarratti yoo namni 12 isin laale doktor ofiin hin jedhina please ufga qaba anillee dhugaa isinitti Muhammad Jamaal doktoraa miti cooraf doktora enna malee namoonni gowwaan amma fakkeenyaaf hangaasaa furan doktorummaa dhugaasee akkasitti biyya keessa deemee Harargee dhaqee ummata walgaa laala doktorummaa kijiba ummata walitti maxxanaa jedhee ummata ficcisiisaa jira namni akka Aslii kunillee Chaayinaatti baradhee sanuu doktorummaa Chaayinaa forjiidii qabatee osoo biyya gale akkuma hangaasaa sanii jechuudha anyways obboleessa kiyya Aslii si tuquufii miti Facebook keellee ani hin gubne kaleessa yeroo ati liiv irraa sooftu si dhaggeeffadhee sitti kolfee an saayiba keetti siin jedhee si biraa deemee dhugaa dubbadhe Facebook nama tokkoo tuqaan jiru maqaa kiyyallee hin balleessina wanni ani isiniin jechuu dhufe caffee share godhi Ramadaanni dhufee jira please maqaa nu balleessitanii jirtu waa'ee harree kana waan ummanni Arsii hin qabne Asliin gadi ba'ee ummanni Arsii harree akkas godha yoo jettu it is shame wallahi billahi lazim isin jala saalfanneera jarana nuti dura warri dur liivii waraamnu liivii dhiifneerra dur warri liivii waraamnu liivii kana saba Oromootiif sagalee itti waraabuuf sagalee itti ta'uudhaaf akka ummanni ummata qarqaaruuf malee akka isin gabbaatanii asirratti waan jaartii teessa wajji hojjattan xar gootaniifi miti akka isin asirratti gabbaatanii ummata saba gugurdaa salphiftaniifi miti warri amma
Viidiyoo kana sheer godhaa gadi buusaa warri kukkutuu barbaaddanis gadi kukkutaa akka rabbi isin kukkutetti hojii keessanii viidiyoo kukkutuun kukkutaa yoo barbaaddan bira kaatii poosti godhaa. Garuu dhugaan jirtu liiviin kan waraabamu sagalee hawaasaa ta'uudhaaf malee nuti harree akkas goona nuti re'ee akkas goona nuti sa'a akkas goona nuti warra jaartii abbaa jifaar akkas godhe nu warra maal akkas godhe jechuufi miti. Tinkii godha warri kaleessa liivii nurraa barattanii akkitti feesbuuka seentan nurraa barattanii har'a gayyaatanii nama ganatu na laalaa qabaa ganna fura. Why doesn't matter namni 100 silaalee 400 silaalee 5,000 silaalee dhugaa siimu ana Maamad Jamaal nama asirraa na laalu kanaaf daawwatamaa turre doesn't matter yeroo hin qabnu jechuudha. Yeroo namni sagalee keenya sheer haa godhuu barbaannu yeroo uummanni Oromoo rakkoorra jiru yeroo waa'ee Oromoo haasofnudha. Har'aan micayyoo takka qullaa argeeraa poosti godhaa sheer godha. Why? Mee amma intala takka poosti qullaa yoo goote maal keessaa argatta naaf himi. Sammuun kee zeeroo ta'uu agarsiisaa jechuudha. Waa'ee eegee haasa'uudhaaf liivii yoo dhuftan hagam tokko isin nama moo horiidha. I don't know. Asi dubbiin jiru beektaa. Namni shamara poostii godhooda. Ani shamara keessattuu amma obboleessa kiyya aslii samoona ijoolleen baay'ee muudii sirra qabataa jirti. Asliin mucaa tokko South Africa jira. Qal'oo takka YouTubii qabdii Oromoo United maal jedha YouTubiin isii. Aslii kuttee Abdussee kuttee ijoolleen Kaayiroo kun wallaahi yeroo tokko isinii fi hoolaa bifa tokkotti ilaalaan. Hoolaani beeytaniimi warra Suudii arrabsituuti. Miskiinnan warri Suudii sun hojjetatee jiraata rakkoon qabu. Garuu isin hoolaa gadi akka taatan namni liivii isin ergee nama arrabsaa isiniin jedhee viidiyoo keessan kukkutee ittiin daldala. Isin gabbaatanii yoo feetan Harargee, yoo feetan Jimma, yoo feetan Arsii akkuma hoolaa namni isin ergaa jechuudha. Why? YouTubeidhaaf jecha ilmoon please dhugaa isin himu wanni ati har'a dubbatte mucaan sun amma YouTube irraa dileet naa godhe dooteetteeni abadan dileet siin godhu. Abadan osoo mataa isaa gadi qalanii. Maaliif ati afaan kee badee YouTube irratti fannifamta? Dhiiga bishaan fudhee dhufa agartanii mee sheer godha. Okay, bishaan dhugee dhufe waan kana sheer walii godhaati. Mucaan amma South Africa jira mucaan sun liivii nama hundaa mummuree YouTube irra buufata. Liivii nama hundaa mummuree YouTube irra buufata. Ka akka aslii kennaa kun gowwaan tokkollee gowwama akka asliitti dhufe gara wanni kana. Gadi bayee haadhatee akkas godhi maaliitee akkas godhi eegee namaa yaanii kijibuma faa fidanii liivii kana agarsiisan. Ara obboleewwan kan koo nuti warri duraan laal caffeedhaan misfudhu falmataa Ibroo fudhu ana fudhu Sa'id fudhu Abdii Xayyib Waaqoo fudhu nuti ijoolleen duraan liivii waraannu Abdulakiimiin faa fudhaa waa'ee Oromoo haasofna malee waa'ee eegee waa'ee maalii waa'ee minxiqarashiyyoon haasofnu. Maaliif uf xiqqeessitu? Maaliif ummatas xiqqeessitu? Nuti harree akkana goonettanii waan hin jirre fiddanii daawwatamuuf jecha jechuudha. Waay maal sii godha namni si laalu mee amma nama 200 laalaa jira maal naa gootan na laaltanii wanni isin naa gootan jira nothing. Tokkos laalu lamas laalu faayidaan qabu jechuudha. Yoo waa'ee sabaan haasa'e sheer godha waa'ee dhimma hawaasaati waa'ee walooti. Garuu immoo gowwoota an eegee namaa fidee jira har'a baluun saaxiluufi kuni madda wallaalummaa jedha. Kuni madda donqoorummaa jedha. Kuni madda horii ta'uu keessanii agarsiisa. Buleessa kiyya na dhagayi. Kana booda gadi baatee miidiyaa kana gubbarratti sa'aatii hunda daqiiqaan aslii balees obboleessa kiyya si jaaladha. Garuu liivii guyyatti 100 seenaan ooliin dhimma Oromootiif seeni dhimma sabaatiif seeni garuu har'a eenyu aggaaroo saaxilooti har'a bilillee saaxilooti har'a hawwaa saaxilooti har'a jinnii saaxilooti
What is this? Me maal keessa argatis meaningless. Hiikkaa tokko hin qabu. Wanni ati keessa argattu hin jiru. Inni kun achitti dhumata. Tokkollee ka Ameerikaa kana teettee fucking stupid maal jettu tun fucking stupid kee dhiisii gaqqabbanaayi. Amma dhufte liiviin kun suusii namatti ta'a. Atillee obboleessa kiyya ka amma Ameerikaa irraa dhufte dhugaasi hima. Liivi irraa achumaan badi. Aslii arrabsiteemi achumaan badi. Mi'eeffattee sillee dadhabnee akkuma aslii kanatti booda. Arsiin akkas Harargeen akkas Jimma akkas jette. Ani amma liivii dhiiseera. Hundi keessan Abdulhakiim dhiiseera. Sayid dhiiseera. Qabbaneessuu yaalaa liivii kana. Dhiisuu yaalaa irraa of qabuu yaalaa. Yoo hin dandeenye hoo kottaa waa'ee saba Oromoo dubbadha. Kottaa waa'ee fakkaatu hojjedha. Saniin ala wanti xiqqoolee qaama saalaa maalii ganda arrabsuu maalii mimma Naziiriin fudhaa laala Naziir keenya ka Ameerikaa jiru kana mucaan kun kenna. It's very bad, easy person. Waa'ee gandaa, waa'ee lagaa, waa'ee amantaa maalii biqilaawaa tokko wajjin itti gaafatamaa dumma dubartoota ta'anii nama du'eefaa qabritti arrabsu waay jasbummaa irraa maddaa jechuudha. Personaalii abbiyyiin arrabsuu dandeettu. Abbaan Jifaar du'ee jira qabrii jira darbeera. Reeppi nama du'een arrabsinaa qabritti Ramadaanis dhufeera. Personaalii abbiyyiin muka itti naquu dandeetta. Nama abbiyyiin hin jaalanne irraayi. Nama abbiyyiin hin jaalanne irraayan ni beeytan garuu abiyyi jibbuu fi kuulloon maaliin qabdu kuulloof jimma wal adda isiniin jennee isinitti himaa turre. Jimmaa yoo arrabsuu barbaaddan hawaasa arrabsitan raayyaa keessa jira maaltu keessa jira irraa of eegaa. Jimma hawaasa uummata Oromooti. Isinii galaa miti. Kanaafuyyuu ijoolleen teenya keessattuyyuu an dhaamsi personaalii an qabu namoo arsii ta'ee liivii waraabdu gabaabsuu yaali. Hin gabaabsitu yoo taate kottu waa'ee sabaa haasa'i. Waa'ee sabaa Oromoo qofa. Paartii deeggarta waa'ee paartii keetii haasa'i. Paartiin deeggartu akka Mahammad Jamaal kanatti mootuyyuu nama dhaaba hin qabne yoo ta'e nama fakkeenyaaf sagalee uummata Oromoo malee dhaaba tokko hin qabu yoo barbaachisaa ta'e waan Oromoon jaalattu waan Oromoon deeggartu qofa naasaa. Sanii achi adda bilisummaa Oromoo nan sappoorti godha. Kaafaa'oo kana nan deeggara waan itti amanuuf jechuudha. Isinii galaa miti. Yoo waa'ee kanaa haasa'uu barbaadde kottu kanaan aletti ijoolleen maqaa arsii qabattanii liivii kanarra jirtan piliis isin kadhanna maqaa namummaatiin maqaa arsoomatiin maqaa amantaa wajji qabnuutiin waa baay'eedhaan isin kadhanna. Amma achi gabbaatanii dubbii olii gadi hin burcinaa. Liivii maaliif akka waraabamu waasaappiin maaliif dura barumsa isin barbaachisa itti fayyadamuun dura feesbuukiin sooshaal miidiyaa kana baradhaan irraa isinitti qara'aa turre waggaa 100 dura. Sooshaal miidiyaan meeshaa qunnamtiiti meeshaa biizinasaati meeshaa itti waasaappii namni ittiin barataara ittiin biizines hojjetaara akkasuma feesbuuk illee Jawaar irraa barachuu dandeettan jechuudha. Meeshaa ittiin qabsoo godhan ittiin biizines hojjetan malee meeshaa waan xixiqqoo irratti xixiqqoo isinam eegee ebaluu poostii godhoota maalii poostii godhoota kottaa naa sheer godhaa qabaa na gaffura. Is this man? What is this man? Kana isiniin jennaa jechuudha. Kana gadi qabnee isinitti dhaamanna ammallee aslii kiyya sin arrabsine sin tuuyne si gorsa kana fudhadhu yoo gorsa kana fudhatte nama taataa sin jedha jechuudha. Akka ati nama taatu barbaadu. Akka namni arge suuraa kan kee poostii godhee jaldeessoo wajji maal wajji nan aaraa nama fakkeenyaaf namni akkasii sitti taphatu. Garuu akka namni sitti hin taphanneef we must to be respect yourself. Uf kabajamuudhaaf siin jedhaara. Asliidhaaf dhaamsa kana qaba. Naziiriin mootuyyuu maraataadha. Maraataa namni irra laalu cabseera yoo fedhe Wallagga arrabsa yoo fedhe Jimma arrabsa yoo fedhe akkuma fedhe jechuudha. Nama cabsee jedhee irra laalina suni cabaadha. Ana immoo waggaa meeqa mucaa biyya kiyyaati. Na soqee bilook na godha waan an dhugama tana hin gorsaan. Kararratti deebii ganda namaan arrabsin jedheeni hin fudhatu miire na soqee wallahi billahi bilook
Yoo Facebookiin isallee qubate ana na soqee bilook na godha inni. So isa gorsuus hin dandeenye hidhaa hin qabamu jechuudha inni farda badaa fiigu isa warri na himattan achumatti dhiisati yoo dandeenye aslii kana ni gorsina illee kaayiroo jirtu jalan kenna akka liivirraayyuu fagaatu. Akka liivirraayyuu fagaatu. Saalfannee jirra jechuudha wallahi billahi isa jala saalfannee irra alsi please. Fagaadha ijoolleen teen warri maqaa arsii maxxan liivirraa fagaadha yoo dhuftan immoo waa'ee sabaa haasaa independently dhumate jechuudha. Hin fagaachuu hin dandeettu waa'ee sabaa haasaa aslii garuu dhugaan jirtu namni itti taphataa jiru mucaa ka South Africa jiru ka YouTube United maal jedhu qabu san argitanii mucaa qal'oo jazbaasan gurbattiin jazbaan sun ijoollee kaayiroo jirtu kana hunda isiitti taphattii jarri gabbaate eegee agarsiifna maal goonettee iyyiti inni gaffuudhee yuutuubir abadan ilmi keetillee achirratti arguuf ta'a jechuudha. Dhaamsi nu isiniif goonu kana akka Mahammad Jamaalitti warroonni isin mufachiis yoo jiraattan afooynaanillaa Ramadaan illee dhufee qulqullaa'uudhaaf deemna. Even asliin amma woonatti rifatte ooyfii naa godhii ansi gorse malee sin arrabsine. Namoonni ummaan nu mufattan yoo jiraattan akka tasaa isin miine yoo jiraattan afooynaanillaa Ramadaana gaarii isinii fawwa isin jaaladha isin kabajaa. Hurrii cilaaloo suni maraatadha suni illee yoo fedhe guyyarraa baale medha garuu ijoolleen teen warri baale hurrii jecha namni dubbatu hin jiru I think nan amana. Maaliifi maraataa lama qabna nuti. Maraataa lamaan kan amma naziiri furrii irra laalina. Hin dhagaan jarri dhuganii dhufanii dhugaa jirtu sinitti hima. Nama dhugee dhufee liivitti qala'u jedhu. Dhoorguun hin danda'amu jara kana lamaan. Waan jarri haqqisan obsuudhuma. Ya Rabbi ya Allah. Na gorsa borummaa bareedaa I think isiniif kenne jedhee yaada hundi keessanuu du'aayi nu godha baga Rabbi isin bira jiraate kanuma isinii dhaamna gaa. Oh sooressa sole gurbaa biroo akkam nagaa jirta baga jiraatte obboleessa kiyya jaalatama. Welcome sin jedheera. Hurrii takka dadhabnee dhoorgii. So hurri illeen I think lii Facebook hurrii Facebook nama akka hurrii Facebook marraa galchina rakkoon qabu. Takkasiisan Facebook marraa gumna beektanii yoo isin didde itti himnaa yoo didde keessa baafna Facebook ma keessa. Kana kaaka isiniin jennu walumaa galatti yeroo gaarii qabaadhaa isiniin jedhaa. Yoo hammaatte keessa waanuu ergaa waan hammaatte ijoollee kalee dheengadda dhufte amma ijoolleen tun warra yeroo dhiyoo tana bar mee laala ijoollee tana amma ijoollee kaayiroo jirtu Abdussee Aslii even tolchaadhuma warra dhiyoo tana abbiyyi warra dhaaban qabne jechuudha yeroo fedhan abbiyyi kiyya jedhan yeroo fedhan akka bishaanii tangalabbaxaman kaayyoon qaban. Iyyuudhuma liivii hinaa isaanii dhagaanii warri kaayiroo kun tokkichi it is nothing politikaa irra. Warra politikaa hin beeynetu liivii irraa iyyaa jira jechuudha. Nuti amma nu laala. Anaa fudhu, boonsaa fudhu, sayid fudhu. Abbii inni kufa innee habtee fa'a. Stupid man. Don't call me please. Warri dawwaltan hin bilbilinaa ta'a please. Bilbilli maaliif barbaachise? Bilbilli maaliif barbaachise yaa jaran isin gorsaa irraami gorsa dhageeffadhaa bilbila dhiisati. Okay warri
Okay, warruma bilbilu kanaafuyyuu nagaatti liivii isinii dhiifnee keessaa baanee irraa hin bilbiltanii oduu isin bilbiltan haasa'uu waan hin dandeenyeef akka ani baana jechuudha. Nagaatti horaa bulaa deebanaa badhaadha.